Booda akka hin wallolle dhaga'uun fadhu. Haadha manaatiif abbaa manaa wal hiikee, wal diigee, wal adda bahanii. Nuti walif fida, warra walif fidu malee warra adda diiguu miti. Warri adda diigu sheyxaana. Obboleeyyan keenya kaaniifis kaniin himu, yoo obboleettiin tee yookiin obboleessi kee haadha manaa isaatii wajjin wal lole, deemiitii wali araarsi, deemiitii wali tokkom firoomsi, tokko godhi malee oo akkana sin jeeti jettee ibidda hin qabsiisin. Rabbi ibidda nutti hin qabini. Ibidda arra yoo ati qabsiiste namatti, haadha manaatiif abbaa manaa adda baaste, arraan tana ibidda ati dhaamsuu hin dandeenye Rabbi subhaanahu wa ta'ala si qabsiisa. Yaa Rabbi, nutti qabsiise. Ani akkamittiin ciisa bareedaa hin arkanne, fayyaa bareedaa akkamittiin hin arkanne, jiruu bareedaa akkamittiin arkanne jechuun qabdu. Namni hundinuu olii fi gadi. Waggaa takka ni arkatta, waggaa takka ni dhabda. Beeki, addunyaa tana zalaalam hin jiraattu. Beeki, addunyaa tana meeqaatu dhufe, jayna meeqa kasi daran jayna, kasi daran hayyuu, kasi daran waa beeku kute. Isaanuu ifii isaaniitiif hin jedhe. Waa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaanii kanne san tiiysaniitii kutan. Jannata seenu feetaa miti, habiibi? Atis habiibtiitii, jannata seenu feetaa miti? Maaliif hin obsine? Maaliif waliif irra hin dabarre? Maaliif waliif hin araaramne? Abshir habiibii kiyya, maaliif waliin hin jenne? Jaalalaa isin jidduu jiru. Rabbiif jettanii dhuftan. Nikaa isin jidduu jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaatu ragaa isinii bee nikaan keessan. Maaliif waliif hin dabarre, waliif irra hin dabarre? Yoo ati arraan tana abbaa manaa keetitti aarte, obsi, deemi araarfadhu abbaa manaa kee. Abbaa manaa kee atiitu gorfata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleen Islaamaa, rahmataa fi nageenyi Rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka jirtanitti kan hangan qabne isin irratti haa jiraatu. Inshaallah arraan tana waan jabduu takka irraa dubbanna. Waan nuti hunda laalchistu. Waan haadha manaatii fi abbaa manaa yookaan jaarsaa fi jaartii. Irra guddaan keenya jaarsaa fi jaartiin adda bahanii jira. Islaamni nuti wal dhufnee, wal qabannee, wal jaaruu qabna. Sheeyxaanni dalagaan isaa warra haadha manaa, abbaa manaa, ilmaan diiguu fedha. Kophaa qabachuudhaaf. Nam tokko kophaa, bineensi tokko bineensa hedduu keessaa kophaa gidee harkatee isaaf laaftu. Loon sadeen, loon afran ni beektan. Ka boodarraa gizee nyaadhamu, ah, arra nyaadhamnee jedhe. Gaafaan obboleessa kiyya adii firraa ariheen nyaadhamee. Sheeyxaanni dalagaan isaa sa'aa 24 diiguudha. Eenyu? Warra haadha manaatiif abbaa manaa. Saahiba kiyya tokko jira. Ka wajjin yeroo meeqa ol beeyna. Sa'aatti warri manaa akkam, abbaan ilmaan akkam gideen jee gaafadhe. Warra haadha manaa anaaf isin adda baanee jirra. Yoo gideen jeen ama 3 ni gahaa. Meeqaa jira ka saahiba keetii ka ati beeytu ka warra isaa wajjin hin jirre adda bahanii. Irra guddaan keenya biyya kana keessatti, biyyuma fedhan keessattuu wajjin hin jiran, adda bahanii jiran. Maaliif? Tokko tokko walirra jiraachuu dhabuurraa, waliif obsuu dhabuurraa, waliif irra dabruu dhabuurraa, waliif bira dhaabbanii gizee ati haati manaa lolte abbaan manaa bishaan ta'uu qaba, qabbanaawaa ta'uu qaba, isii sossobuu qaba, isii bira dhaabbatee gargaaruu qaba, abshir homaa naa balleesse je'ee irra dabruu qaba yoo isiin balleessitellee. Haati manaatis akkas godhuu qabdi. Gizee abbaan manaa danfee aaree lolu isiin qabbanaawaa ta'uu qabdi, tola ta'uu qabdi, gaarii ta'uu qabdi. Ibiddi lama wanta akka hin dhaamsu. Tokko bishaan ta'uu qaba. Tokko barafa ta'uu qaba. Waliif qabbanaa'uu qaba. Waliif oobsuu qaba. Wal gargaaruu qaba. Wal bira dhaabbannee tokko tokkorra jiraachuu qaba. Obboleen Islaamaa tokko tokkorra jiraachuu qaba. Tokko gizee aare wajji aaruu dhabu. Isa sossobu. Isii sossobu. Laa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala وكلكم راع jedhe. Nabi صلى الله عليه وسلم وكلكم راع وكلكم مسؤولية عن رعيته. Isin hundinuu tiisiteedha jedha. Ilmi namaa hundi tiisitee. Nuti qabeenyu horii qofa tokko lakkii. Tiisitee jechuun waa hunda, waa Rabbi subhaanahu wa ta'ala si kanne tiisite. Horii Rabbi si kanne ni tiisite. Qaama Rabbi siif kanne ni tiisite. Sammuu Rabbi siif kanne ni tiisita. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif kanne hunda tiisita. Haadha manaa siif kanne ni tiisita. Haadha manaatiif abbaa manaa kane isiinis ni tiisiti. Haadha manaa ilmaan siif kanne ilmaan ni tiisita. Abbaan manaa ilmaanii fi haadha manaatis tiisuu qaba. Irraa gaafatamta. Wa kullukum raa'i, waan isin itti tiisifamtan san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa isin gaafata. Nam tokko biyya horii kee itti kennite ni beeyta, bakka horii kee seene ni gaafatta isa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa nuu kenne, nagaya nuu godhe, waa hunda waan qabnu, haadha manaa, abbaa manaa, ilmaan kana hunda nuu kenne, kana hunda irraa nu gaafata. Kana hunda addunyaan tun xiqqishu. Addunyaa tana ani akkamittiin hin gammanne, ani akkamittiin waan hin fadhu hin arkanne, ciisa bareedaa hin arkanne, fayyaa bareedaa akkamittiin hin arkanne, jiruu bareedaa akkamittiin hin arkanne jechuun qabdu. Namni hundinuu olii fi gadi. Iddoo takka ni argatta, iddoo takka ni dhabda. Beeki, addunyaa tana zalaalam hin jiraattu. Beeki, addunyaa tana meeqaatu dhufe, jeyna meeqa kasi daran jeyna, kasi daran hayyuu, kasi daran waa beeku kute. Isaanuu ifii isaaniitiif hin jenne. Waa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaanii kanne san tiiysaniiti kutan. Jannata seenu feetaa miti, habiibi? Atis habiibtiitii, jannata seenu feetaa miti? Maaliif hin obsine? Maaliif waliif irra hin dabarre? Maaliif waliif hin araaramne? Abshir habiibii kiyya, maaliif waliin hin jenne? Jaalalaa isin jidduu jiru. Rabbiif jettanii dhuftan. Nikaa isin jidduu jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaatu ragaa isinii bee nikaan keessan. Maaliif waliif hin dabarre? Waliif irra hin dabarre? Yoo ati arraan tana abbaa manaa keetitti aarte, obsi, deemi araarfadhu abbaa manaa kee. Abbaa manaa kee atiitu gorfata. Abbaa manaa kee atiitu akka ati feetu akka ta'u goota. Haati abbaan manaatis haadha manaa isaa akka isiin feetu, akka inni fedhu isaatu godhuu qaba. Waliif haa obsinu. Waliif haa irra dabarru. Wal haa gorfannu. Nu malee maal qabnu? If ati abbaan manaa haadha manaa malee maal qabna? Haati manaatis akkas. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa boru irraa si gaafata. Haadha manaa siif kanneetiin jira, tiisitee hiisin jedha. Ilmaan siif kanneetiin jira, tiisitee hiisin jedha. Horii siif kanneetiin jira, fayyaa siif kanneetiin jira. Ni'imaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa lakkaawamee hin dhumne hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif kanneetiin jiraatii tiisitee hii akkam gootee sin jedha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qaama fayyaa kana siif kanna. Qaama fayyaa kana, fayyaa gidee nam tokko maallaqa tokko siqqanne, qarshii 100 yoo siqqanne, liqii dhibbuma san deebistaaf moo irristee deebistaaf? 50 gootee deebistaafi? Laa, akkuma inni siif kannetti deebistaaf. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qaamana kana fayyaa nagiya nuu kanne. Haadha manaatis fayyaa siqqanne, ilmaanis fayyaa siqqanne, waan qabdu hunda, horii fayyaa, waan hunda fayyaa siif kanne. Rabbi subhaanahu wa ta'ala takka takkatti irraa nu gaafata. Kanaafuu waan Rabbi siif kanne akka Rabbiin fedhutti baasi. Haadha manaa tee, ilmaan kee harka qabattee jannata seenuu hin feetu, habiibii kiyya? Atis haadha manaa, abbaa manaa kee harka qabattee, ilmaan keetis qabattee jannata seenuu hin feetu? Obsi, irra dabriif, araaramiif, gorfadhu, wal gorfachuu qabu, tokko tokkorra jiraachuu qabu. Gizee tokko aare, kaan qabbanaa'uu qaba. Gizee kaan qabbanaawe, kaan gizee aare, kaaniif bishaan tahee sossobachuu qaba, wal gargaaruu qaba. Mee itti yaada. Shayxaanni sa'aa 24 dalagaan isaa haadha manaatii fi abbaa manaa gargar diigu, akka shayxaanaaf hin ajajamu. Kanaafuu waan Rabbiin jaalatu godhuu qaba. Waan nafsiyyaa teenyaa miti. Yoo nafsiyyaa teenya jenne, shayxaanii nafsiyyaa tiyya jee Aadamitti. Dura dursoo namni histiya if qola tahee ani akkamittiin isaaf suduuda kajee dura dursoo shayxaan. Kanaafu abbaa manaa gizee waa dhabde alhamdulillah humaa meeqa guyyaa meeqa arkatte yaadadhu. Gizee fayyaa dhabde meeqa guyyaa meeqa fayyaa qabaatte yaadadhu. Gizee xiqishoo haati manaa si aarte meeqa hoggaa meeqa siif tola oolte yaadadhu. Atiif haadha manaa akkasuma waliif walirra jiraachuu qabu. Sammuudha, yaadaan, bakka hundaan. Kanaafuu yoo ati abbaa manaa kee itti aarsite araarama gaafadhu. Atis abbaa manaa yoo haadha manaa kee ofitti aarsite araarama gaafadhu. Wal qabadhaa. Sheyxaanaaf hulaa hin baninaa. Sheyxaanni akka mana keessan hin seenne. Du'aa'iin, zikriin, Rabbi yaadachuun, ibaadaan, Qur'aanaan, salaataan mana keessan jaaraa. Jabaadhaati inshallah. Inshallah gorsi keenya kan arraa kana fakkaatti. Obboleen Islaamaa share godhuu akka hin daganne arra booda akka hin wal lolle dhagayuun fadhu haadha manaatiif abbaa manaa wal hiikee wal diigee wal adda bahanii nuti walif fida warra walif fidu malee warra adda diiguu miti warri adda diigu sheyxaana obboleen keenya kaaniifis kaniin himu yoo obboleettiin tee yookiin obboleessi kee haadha manaa isaatii wajjin wal lole deemiitii wali araarsi. Deemiitii wali tokkomi, firoomsi, tokko godhi malee oo akkana sin jeeti jettee ibidda hin qabsiisin. Rabbi ibidda nutti hin qabini. Ibidda arra yoo ati qabsiiste namatti haadha manaatiif abbaa mana adda baaste arraan tana ibidda ati dhaamsuu hin dandeenye Rabbi subhaanahu wa ta'ala si qabsiisa. Yaa Rabbi nutti hin qabsiisin. Inshaa Allah tokko tokko irra jiraachuu qabna, waliif obsuu qabna, wal gargaaruu qabna, waliif dhaabbachuu qabna. Wallahi jannata seenuun laafaa miti. Waliif obsu qabna, wal gargaaruu qabna, wal barsiisuu qabna. Rabbii wajjin harka wal qabannee jannata seenu yoo barbaanne ajaja Rabbii guutuu qabna. Inshaa Allah gorsi keenya kanarraa kana fakkaatti akkumaan jeesan share godhuu akka hin daganne asumatti raawwanna hamma yeroo biraa wal agarru assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.